طريقتهم. Tarii karaan ammoo Muctazilaadha. أنهم يثبتون لله تعالى. Rabbi ol ta'eef ni sabachiisan, ni qeebalan. الأسماء. Maqaas mallattoo irraa hambisanii maqaa bicha. Maqaa ni qeebalti Muctazilaan, mallattoon qeebaltu immoo. ويجعلون الأسماء. Maqaa kana ni godhan. أعلاما محدثا. أعلاما محضة jechuun maqaa bichaa jechuudha. Beeksisa bichaa waan irra nama qajeelchu hin qabu jedhan. ثم منهم من يقول. Ammoo Mu'tazilaan irraa warra jiru jira. إنها مترادفة. Maqaa fi mallattoon ammoo mutaraadifi, maanaan isaanii tokko jedhan. العليم. Aliin beekaan. والقدير. Dandayaan. والسميع والبصير. Dhagayaa harkaan. شيء واحد. Wooma tokko jedhan Mu'tazilaan. ومنهم من يقول. Warra jiru jira Mu'tazilaan irraa. إنها متباينة. Wal khallaftuudha jedhan. ولكنهم عليه بلا علم. Ammoo ولكنه عليم ji. ولكنه عليم بلا علم. Ilmi mala beeka jedhan. قدير بلا قدرة. Dandeettii mala dandayaa jedhan. سميع بلا سمع. Dhagayaa mala dhagayaa jedhan. بصير بلا بصر. Harkaan malatti arga jedhan. ونحو ذلك. Waan kana fakkaatu jedhan. Badii dhagaa kunis. وشبهتهم. وشبهتهم fakkiin isaanii, wanni itti fakkaatee akkana isaan godhe. أنهم اعتقدوا. Ni yaadan. أن إثبات الصفات. Mallattoo sabachiisuun. يستلزم التشبيه. Rabbi nama nurraa fakkeessa. يستلزم ni qabata. التشبيه rabbi nama fakkeessu. لأنه. لأنه لا يوجد شيء. Waa takka illeen hin argamu jedhan. متصف بالصفات. Mallattoodhaan kan wassafamu. إلا جسم. Qaama malee. والأجسام. Qaamni immoo. متماثلة. Takkuma wal fakkaatti jedhan. فإثبات الصفات. Kaniifuu mallattoo sabachiisuun. يستلزم التشبيه. Gaatola rabbi nama nurraa fakkeessaa jedhan. Wanni nuti agarru mallattoon siidhaa isuma fakkaatti jedhan. Harki namaa kanuma harka ni garra, fuula ni garra, harkaa dhageettii ni garra, tanuma tan beeynu tana rabbiin yooni rabbiin ta inni qabuus tanuma akka namaa tana jedhan. Takka namaa tan akka nu duraan taaneefi hin qabuu qabanne jedhan. Harkan qabu, harka dhageettiin qabu, fuulan qabu, tanaafi nafyii kana salbii tana salbiyaa tana qabanne jechuudha. Eenyuutu kana jedha? Mu'tazilaatu kana jedha. Laalgaa akki sun nama nu duraa bakka isaa sodaatuun ليس كمثله dhaatii tun galiniifi. Idoo ليس كمثله takka wallaala, lammaffaa fedhii fi jala deemu. Amma idoo galtee fi makluuqni uumaan rabbiin uume tuni ta harkaa dhageettiin qabne hin jirtu, ta harkan qabne hin jirtu, ta fuulan qabne hin jirtu. Makluuqni kunuu wal hin fakkaanne, akkami khaaliqaa makluuqni wal fakkaataa gallaaluudha qaba? Yoo ta makluuqaa tana laale, ta makluuqaa tuni wal fakkaachuu dhaba yoo galteef, ta rabbii fi makluuqaa ta khaaliqaa makluuqaa irra daranii gala, irra darani jechuu galaaf laala. Amma Mu'tazilaan mutashabbihaadha. Ammaas mu'axxilaa jira. Harkaas hin qabu, harkaa dhageettii hin qabu, marhaban fuula hin qabu, humayyuutu mallattoo isaan qabu tayyattu. Sunis mazhabni siidhaa baaxil. Wanni akkas isii godhu wahuma lama. Wallaalaa fi fedhii jala deemu. Leeysaan isii galuu dhabuudha. Ammaan mu'axxiluma maali mu'taziluma tanarraahuu nama ji'uu jira. Harkaan malatti harkaa. Dhagayaan malat dhagayaa. Maraban harkaan malatti harka qabaa. Dandeeytiidhaan dandayuun malatti dandayaa. Wahaadhaa laa ma'anaa lahu tunis ma'anaan qabdu. Maali xariiqni ahlul alii haqaa ta ahlusunna wal jamaa'a tan nabi Muhammadiin nuu baase tan wallaalaanii fi warri hawaa fedhinnaa jala deemu hin arkin takka niis hin dhagayin kitaaba dubbatuus hin arkin ka silaa haqni isaa laa dareyta walaa taleyta ka jedhaniin laa dareyta niis hin beyne Walaa talayta waanuma Rabbii Rasuula dubbatus hin qaraane ka jedhaniin akka ji'u harki lamaan isaa yoo qabaates karaa mirgaa kana jira ka ji'u. Rabbi wakilaa yadeehi yamiinuniin harki Rabbii lachuutuu mirga jechuun bitaa mirgaami Rabbiin mirgumaa jechuudha. Fuulli duriniis mirga, karaan mirgaa mirgaa, karaan silaa nuu bitaa kunis isaa mirguma jechuudha. Haya mee jedhe. والرد عليهم من وجوه. Kuunnoo mu'tazilaa irratti raddaduun karaa hodduudhaan jira. الأول. Ka duraa. أن الله تعالى. Sammaa nafsahu biasmaa'a maqaa hodduuni Rabbiin if yaamee jira. ووصف نفسه بصفات. Mallattoo hodduudhaani if wassafee jira. فإن كان إثبات الصفات. Yoo mallattoo sabachiisuun yastalzimu. يستلزم التشبيه. Fakkeessuu kan sab qabatu ta'e. فإثبات الأسماء كذلك. Maqaa sabachiisuunis akkuma mallattooti. Mallattoo Rabbii ni jirti jechuun Rabbi akka namaa kan godhu yoo ta'e, mee maqaa Rabbii sabachii mallattoo Rabbii sabachiisuun nama fakkeessaa yoo ta'e, maqaa sabachiisuunis akkasuma. وإن كان. وإن كان إثبات الأسماء. Maqaa sabachiisuun yoo ta'e. لا يستلزم التشبيه. Namatti fakkeessuun qabatu yoo jee. فإثبات الصفات كذلك. Mallattoo sabachiisuunis waa namatti hin fakkeessu jechuudha. والتفريق. والتفريق بين هذا وهذا. Mallattoo maqaa addaa babaasuun. تناقض. Waan wal diigaatii bar nama aqlii qabu biratti jira. فإما أن يثبتوا الجميع. Takkaahuu maqaa mallattoo qeebalanii sabachiisuu. ويوافق السلف. Warra dabre sahaabaa gaxxamuu. وإما أن ينفوا الجميع. Hundaahuu maqaa mallattoohuu didanii fageeysanii. ويوافق غلاة الجهمية. Jahmiyyaa gaxxamuu. والباطنية. Baaxiniyyaa warra suufii gaxxamuu idduu humaa hin jiru jechuudha. Maqaan qeeballaa mallattoon dinnaan hin taatu. Makhluuqni kun hundi maqa qaba. Yoo maqaa qeebalan ogguusis akka isaan jedhanii kaa nama fakkaatee bara. Maqaan qeeballaa mallattoon dinnaan waa wal diigaati. Warri immoo mallattoodhaa fi maqaadhaas waliin ammoo qeebalu ahlussalafi sahaabaa nabiiti. Taabi'a duraati, taabi'a lammaffaati, ka sadaffaati, wa halumma jarran ilaa zamaaninaa haazaa jechu. Warri ammoo hoo hundaahuu didu maqaas mallattoos kan didu jahmiyyaa ummata jedhanii fi baaxiniyyaa ka jedhanii. Wa kulluhum ammoo isaan hundinuu bid'aan isaanii bid'a mukaffiraa jedhaniin jechuudha. Tan nama kafarsiisu. Wa imma. وإما أن يفرقوا. Takkaahuu gargar baasanii. فيقعوا في التناقض. فيقعوا في التناقض wal diiguu keessa seenuudha. Tanaaquda wal diige. Maqaa qeebaltanii mallattoo maa dhiiftan? Waan mallattoon kennitu maqaan innuma kannaa hin jedhaniin jechuudha. الثاني. ثاني. أن الله تعالى. Rabbiin ol ta'e. وصف أسماعه. Maqaa isaanii inni maqaa isaanii dubbate. بأنها حسنى. Gaarii ta'uudhaanii wassafe. وأمرنا بدعائه بها. Maqaa isaan kanaan isa kadhachuutti nu ajaje. فقال. فقال تعالى Rabbi akka jee. ولله الأسماء الحسنى. Rabbi maqaa inni gaarii ta'e 99. Ammallee kan hin beeyne hodduu jira. Fad'uuhu bihaa. Isaan Rabbi kadhnaa jee suuratul A'raafi. وهذا يقتضي. وهذا يقتضي kun firdii godha. أن تكون. أن تكون دالة على معان عظيمة ma'anaa guddoo irratti qajeelchitu ta'u. تكون وسيلة لنا. Tan ammoo nu geessitu. في دعائنا. Du'aa'ii keenya keessatti Rabbiin nu geessitu. ولا يصح خلوها عنها. Khuluwwuhaa jimee. خلوها عنها. Walaa tasi'u walaa yasi'u fayyaan ta'u. Khuluwwuhaa qulqulliin maqaan san qullaa ta'uulla. Anahaa jechuun ammoo ma'anaa guddoo sanirraa jechuudha. ولو كانت أعلاما محدة. Edoo maqaa bichaa taate. لكانت غير دالة. غير دالة تنمن قجلشنة تاتي. على معنى سوى. على معنى معنى الرت سوى. سوى تعيين المسمى. مسمى قاتل عينوا ملي ذات ربي عينوا ملي. فضلا أن تكون حسنا. غاري تو في الراهودي. وسيلة في الدعاء. خدا كيسة تنم غارب كيسة تو في الرانيسي. سبحان الله. شريم في النير.